Giiftiin ispeektaraan ana na hubadhu jechuudhaan itti dubbatte. Ispeektarris ana na hubadhu ragaa barbaachi haala kanaanii guutamuu hin danda'amu jechuudhaan itti deebiste. Yeroo kanatti giiftiinis ispeektar ana naaf hubadhu seenaan gocha kana anaaf jechuudhaan itti dubbatte. Urjiinis abjuudhaan natti dhuftee hirriba koo keessaa na dammaqsaa jirti jechuudhaan itti dubbatte. Ispeektarichis yeroo tanatti akkas jettee deebistee fi Dooktarii Hirphaan harka keessaa qaba. Kanaafiyyuu haala qallaalii miti inni kun jechuudhaan itti dubbatte. Giiftiinis ispeektar anaaf naa ilaali kanaafiyyuu seenaan anaaf erga jechuudhaan mana hidhaa seentee booda ani hirriba argachaa hin jiru. Urjiinis hirriba koo keessa dhuftee ana waan baay'ee na gochaa jirti jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti ispeektaritti anaafis wanta naa danda'amu gochuun danda'a. Kanaafiyyuu uumaa miti jechuudhaan jajjabeessite. Yeroo kanatti giiftiinis dhugaadha moo jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti anis ammaaf qaalii sii seenuu jechuudhaan waadaa kiyyaa nyaachuu hin danda'u jettee dubbatte. Sababii mana barnootaatiin ari'amee gammee garmalee waan gaddee jirutti obboleessan ani ammaan jammartee sin barbaadu akka na bira hin geenye manas na waliin ciisichaa akka hin dhufne waan jedheef isa akeekkachiisee ture. Gammeenis yaa ta'u malee gisee inni rafee eeggachuudhaan suuta jedhee bakka naannoo ciisichaa isaa seenee suuta jechuudhaan jala rafee yeroo kanatti Caalaanis hireedhaan yeroo tokko waan ilaalu keessa hoo callisiis ilaale baay'ee na ilaalchisa jechuudhaan itti dubbatte. Hireenis maalinni jechuudhaan itti dubbatte. Mana barnootaa haala akkamii irratti jirtaa jedhee gaafa si gaafadhu haala bareedaarra naan jirturte. Garummoo akka mana barumsaattis akka gara kamiiniyyuu tokkoffaa baatee jechuudhaan itti dubbatte. Hireenis namni si waliin fiiguu bakka hin jirretti mo'achuun gatii qaba. Gummeen osoo mana barumsaa keessaa ari'amee ani tokkoffaa hin ba'u jechuudhaan itti dubbatte. Innis wanta hundaafuu maasii galchee tokkoffaa ba'uu keedha miti jechuudhaan itti dubbatte. Hawwiinis yeroo kanaafi ani waan tokko gaaffii si gaafadhaa jechuudhaan gaafate. Innis maalinni na gaafadhu jechuudhaan hireen deebiste. Maaliifi ati gammee wajjin walitti hin araaramne jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti anaa fi gammeen wal lollee jechuudhaan deebii deebisteef. Yeroo sanitti hiree wanna hin taane naaseen ani gammee wajjin odoo hin ta'in gumee wajjin osoo hin ta'in gammeedhaan maaliif akka hin araaramne si jechuu barbaadeeti jechuudhaan gaafate. Yeroo kanatti hireenis waadaa walii seenne ani darra mana barnootaa alatti gumee akka hin arganneefi atis immoo tamboo aarsuu akka dhiistu kan waliin waadaa walii seenne. Anis ammas argachaa hin jiru akkuma beektu jechuudhaan itti dubbatte. Ispeektarii Dooktarii Hirphaadhaan gaaffii maaliifi seenaa hiisisuu dandeessaa kan jettu gaafatte. Yeroo kanatti Dooktarii Hirphaanis ispeektar wanna ani sirraa barbaadu seenaa maaliif akka hiisistee baruun barbaade jechuudhaan itti dubbatte. Dooktarii Hirphaanis ilaalee isheen jalqabumaayyuu seenaa miti urjiidha jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti Dooktarii Hirphaanis urjii yoo taates maal gochaa ishee hiisisuu dandeessisee jechuudhaan itti dubbatte. Dooktarii Hirphaanis inni kun salphaadha jechuu isheen hin duune waan namni hin duune
waan ta'eef akkamitti du'uu danda'a jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti ispeektarris kasi ajaa'ibu seenaan urjiin mana sirreessaa deemee gaaffii gaafadheen ture jechuudha. Dooktar Erbaanis maa inni jechuudhaan ishee dubbate. Dooktar Erbaanis yeroo sanatti garmalee waan na'eef yeroo kanatti ispeektarris si waliin jaalala akka eegaltee fi kanaafiyyuu hin jiruusaa hin deebi'aa fi hin deebi'uunsaa hin beekamne. Yeroo kanatti jaalallee isheetiif gargar waan ba'aniif ana wajjin jaalala dhageessitee turte. Inni immoo hedduu kanatti tasa waan tafaxxareedha jechuudhaan deebiseef. Yeroo kanatti ispeektarichi ji'a lama guyyaa 22 jecha ati naa deebistee si yaadachiisuu jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti hariiroo jaalalaa keessa akka hin gallee fi guyyaa tokko akka wajjin bulame inni sitti hime. Yeroo kanatti du'uu ishiitiif isa duraa wanta hundaa fi urjiin jaalallee akka qabdu kan ishee yaadachiise ture. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii chaanalsiifan jalatti argamtan nagaa waaqayyo isin haa baay'atu jecha mana kana haaraa hoo taatan laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan akkana jajjabeessitan bu'aa isinirraa qaba. Yeroo kanatti amma jaalalaa akka walirraa qabdanii fi guyyaa ji'a lama guyyaa 26 kanaan barreessee kan amane kanan amanuu qabu jechuudhaan ispeektarichi itti dubbate. Yeroo kanatti waan baay'ee na'eef dooktarii Erbaan ani akkas jechuu kiyyaa miti kun yeroo guyyaa saniif akka dabarsinee fi akka deddeebi'ee wajjin hin bulle kanan jedhes kanuma. Kunis immoo gulultaa jaalalaatiif kan nu wajjin ga'uu miti jechuudhaan itti dubbate. Ispeektariinis immoo yeroo kanatti maaliif akka waliin deddeebitanii wajjin bultan natti hin himne jechuudhaan itti dubbate. Dooktarii Erbaanis yeroo kanatti akkamittiin akkas jedhaa jaalallee hiriyaasaa waliin yeroo kana irra deddeebinee jechuun kootis baay'ee salphaadha. Namumtuu kana agee maal naan jedhaa kanaafiyyuu dogonkoraan wajjin bulle jechuun hin salphataa jechuudhaan deebiseef. Ispeektaris waan baay'ee itti gadditeef ati kanaafiyyuu ashmaalaa jechuudhaan itti dubbate. Yoseef gammeedhaan maani kanan jedhu maaliif sin nagaa buustanii kan wajjin jireenya keessan itti fufnee jechuudha. Innis eessa dhaquuf jechuun itti ashuufe ati baay'istee qal'attee duutee jirta nu lamaan keessanuu atis urjiyaan mana barnootaatiin alatti wal argachaa hin jirtani. Isheenis immoo mana barnootaatiif ala gammee walitti argachuu hin jiran. Kanaafiyyuu maaliif jaalala buustanii tokkummaa keessaniin hoo walitti fuftan jechuudhaati. Ani kanan jedhu kaleessi miirri kee maa inni kan yaadni keessi jalaa badee jechuudhaan itti dubbate. Kanan jedhu gumii keenanii kan an akkas jettee mana barumsaa keessatti malee alatti akka waliin argine qaalii waadaa seentee turte moo jechuudhaan itti hime. Yeroo kanatti sitti himu oduu garaa si ciniinuu sitti haafuu jechuudhaan itti ashoofe. Bara dabaree barsiisaa Erbaa barsiisaa Biqilaa maaloo yuunifoormii uffattee uffisiin jedhee jechuudha. Gammoonnis maali barsiisaa eeyyee mana yuunifoormiidha jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti ani yeroo jalqabaa atis ta'ee obboleessa keetiif
akeekkachiisa inni kenneen ture. Garuummoo ati natti ashooftee kanaafiyyuu obboleessa keetiif si jalaayis qormaanni keessan haqamee jira. Si yaadachiisuu waan naan jettee kanatemoo kan achisiisetu yakkamaadha naan jettee turte. Kanaafiyyuu akkuma jettetti waan si ta'eef animmoo barsiisaa Biqilaa naannoo fi amma mooraa kana keessatti jirutti jeeqamaa amala hin qabne mana barumsaa kana keessatti arguu hin barbaadu jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti gumeenis barsiisaa ani barnoota koo baay'ee tokko kanan jaaladhudha. Sababbii kanaan mana barumsaatirraas hafuu hin barbaadu jechuudhaan itti dubbate. Ati amalli keetis baay'ee badaadha. Kanaafiyyuu ani amma mana barnoota kana keessa jirutti seentee barachuu hin dandeessu jechuudhaan garmalee tokko itti aaddate. Innis barsiisaa Biqilaa garmalee waan isatti gaddisiiseef mataasaa lafatti gadi qabatee gadduma isaatiin bakkuma jaajjutti hafe. Eeyyanii kaa jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii chaanalsiifan jaalatti argamtan kutaa itti aanu qabannee amma itti turtii gaarii baay'ee sin jaaladha baay'ee.